isin warri isa keessa jiraattan ulfina maqaa isaa faarfadha. Jajuu ulfina argisiisuunis isa jajadha. Macaafa faarfannaa boqonnaa 66 lakkoofsa 2 oduu gammachiisaa isin saba waaqayyoo biyya keessaa fi alaa jirtan keessattuu hawaasa magaalaa Asoosaa fi naannoo isheetti argamtan maraa. Waldaan keessan waldaan ifa fayyinaa addunyaalessaa waldaa ergama dhalootaa magaalaa Asoosaa waliin ta'uudhaan bitootessa 8 irraa eegalee hanga 12 bara 2013 guyyoota 5 walitti aansuudhaan konfiraansii hafuuraa guddaa eebba waaqayyoon guutame qopheessitee jirti. Baga gammaddan, baga gammadni. Konfiraansii hafuuraa guddaa guyyoota 5 turuu kanarrattis namoota bara kana keessa waaqayyo eebba isaatiin dibeenuuf kaase. Abbaa mul'ataa fi hundeessaa waldaa fi televizyiina ifa fayyinaa kan ta'an ergamaa geetaa hun dhammaru. Leilani. Oljedi. Ah! Hirin legale tha Yesus. Ligagat, garishdim. Ligagat. Hiki kurashi afanshe. Hiki. Hek humna iga holicha. Hek. Ah. Kai. Hello tha kaften dubbat. Nailan tokko. Tokko. Lama. Lama. Shambaji ho. Malan argebetu dubarti matan asif asin rahadame setan rahade trujira. Nailal go blisa nagan siter amen amen je amen biya araba country enyu atyar akafte direni ke you shit thought amen enyu makanke shit thought blisa amen bye blisa gadis ijasa sa jam siteka samusa gadis nailal make up tok ha tok kono la kono sadi kono afur kono shan yadinal nailal dabala nenyuda abakot kibitu nenyuda ana ayantu nenyuda obaletikot obaletiket saltu no obaletikot gadise no obaletikot waqayyo blisa si bashi yuda ndamna sagale kashnol kasa iya amejadaka ulfiki maazanina lawanteef kuni biya latu ya link abu biya kesamiti yalini niqabu operasoni te yo tarageme qofana anjedani kale ganama bari de kana dife iddu arsato labasani nanolla de sanan boda wanante imbe ku achika e bakka ko te debi achika e tan riverium ko kabadde tan ronde bi antara saundi lalamu fayya ke tin anjedani ragana kenani kanambolo dofine galta pastor lola margo Raji Yishaq Galuf Pastor Dirriba Daggafa irratti argamuudhaan wangeelli sagalee waaqayyo humnaaf aboo guddaan ni lallabama. Namoota dhukkuboota biyya lafaa adda addaan qabamanii barootaaf ibamanii fayyinni waaqarraa akka ta'u ni kadhatama. Abaarsaa fi hidhaan seexanaa eebba keessan nyaatu akka isinirraa cabuuf ni kadhatama. Hojjettootaaf barattootaaf akkasumas hawaasa saganticha irratti argaman hundumaaf rakkoon keessan kamiyyuu furame gaaffin keessanis deebii argate eebbi waaqarraa akka isiniif baay'atuuf ni kadhatama. Sagalee raajotaan abdiin jireenyaaf jajjabinni waaqarraa isiniif ni dhufa. Maal kana qofa
Farfata Gutu Shifarra, Farfata Dawit Girma, Akasmas, Farfatotati, Tajajil Toto Walditi Walin Tauda, Farfanatin, Wak Yogudan Niwak Fatama, Marrega, Bitootessa Dit Ra Egele Hangaku Elama Brakmalamati Kusadit, Guyota Shanif Walit Anse, Confrancia Fura Gudda, Hal Adet, Walda Ergamat Alota Magala Asoosaa Opai Kanarat Argamudan, Hermatot Ebuak Yo Akatatani, Jalalawak Yon Afiram Tanijur, Walda Ifafayina Adunyalisa, Walda Ergamat Alota Magala Asoosaa Walin Tahuda.